Yoo argitanii raattanii amma dhuftee fa'ii keessaan na arrabsite intalli xuriin sun. Jana janamuu wallaahi jana januu dideennaani. Wallaahi laazim sa'aatii meeqa meeqa natti barreessite. Waan faandoo akka kanaatti hojii naasa'oon xurii. Barreessitee naan dideen. Wallaahi laazim. Shukki shuyyee takka. Bilillee bilillee maal jedhamti bilillee Oromoo maal jedhamti xurii. Faa. Kana kormommuu kana jechuudha miila wallaahi laazim miila tiyya kana inni iskiifadhu an bilillee. Miila keessa inni iskiifadhu laa bilillee. An miila kiyya kana sinnis kiifadhu an xurii kunoo laa. Qeensan qabu feetti jaafar miila kana sinnis kiifadhu an bilillee Oromoo. Xuriin Oromummaa Nama jaja wallahi ajib Oromo wallahi andu an jira bakka Oromo areera bakka Oromo Oromo ani aareen jira. Xuuxuun deemi kormommuu sana ofirraa baasi. Keessaan dhuftee na arrabsiti. Ati kuulloodha ati Oromoo miti. Ati nu keessatti dhalatte. Dhuufuun ati ofiyyuu hin beektu. Nama of hin beekne akkasii taraa akkasii kanaa wajjiniin qunxurru qunxurru. Ani maqaa siyyuu dha'uun barbaadu beektanii furrii kana. Wallaahi laazim kanaan dura barreessitee barreessitee kun maal kun fokkiftuu hin jedheen keessaan dubbachuu ni dide. Wallaahi laazim. Wallaahi tish kun maal kun xiriyuu hin jedheen keessaan dubbachuu ni dide. Fuula korbommuu gootee qabsoo situ situ amma baree baraarta miti maa hin beektu. Gaafa takka si jedhe koo si salachaa. Akkuma kan keenyaa jechuudha. Nus ikkoo arrabsinee maal goonee. Wallaahi laazim jimmatti wanta akka kanaa kun jechuudha. Wallaahi laazim mana naa miti. Uqsuun billaahi laa ilaa rabbiin tokkicha naaf haa ta'u mana keenya xaraydi wanta akka kanaa. Wallaahi laazim mana keenya miiciti jimmatti. Wallaahi. Shaka bilillee kun uqsuun billaahi ilaa wallaahi. Mana nuu dhiiqi wanta akkanaa kun. Xuriiyuun. Meeki nama dhaarsuu mi'aan. Indee. Gurbaa siinii Abdussee jedhanu sun immoo xuriyuun atis immoo sin bedhi. Ayii isii akka kanaa jechuudhaan faandoo akka kanaa kaleessa maal naan jetti koomentii jalatti bulguun naan jetti. Bulguu naan jetti. Gurbaa isii akka furrii akka kan keetii kadhattuu akka kan keetii kanaanii wallaahi xuriyuun. Sandaaboo jarra akkasii dhufanii maannaadhaa buna funaanani. Jimmaan keessaa bakki bunni balaam sandaaboo, sarboo, sanxammaa jennaan jira jechuudha. Bakka bakka lixa lixa jarra akkasii kuni dinnicha. Jara dinnicha funaanu lama jarra akka abdussee kuni jimmaan keessaa jara dinnicha funaanu. Wallaahi asuma dhugumaan isinitti himaa. Uqsuun billaahi laazim. Jarra akkasii dinnicha wanti jarri hojjetan hojiin jara ganda jaraa dinnicha malee hin jiru. Dinnicha garbuu kana maanni maqaan isaa abu kukkoo biyya kukkoon irraa dhufuudha. Faandoon jarra akkasii dhufanii buna cirani. Gizee bunni ga'e maannaa dhufaniiti buna cirani. Wallaahi gandatti jechuudha. Ganda itti dhaladhe bakki bunni itti maaxxeeffamu guutuun isaa jechuudha. Ganda tiyya jira. Wallaahi laazim ganda itti dhaladhe jechuudha. Ganda itti dhaladhe jira jechuudha. Akka kanaan kutaa meeqa keessaa kan dhufee bunni funaanamu bunni itti bakki itti argame ganda kiyya. Jarra akkasii kun jechuudha jara dhufee buna maaxxeessuu fi jara dhufee buna harama harama jechuudha. Gajara fudhate jechuudha. Ani Oromoo qulqulluudha. Nuti jarri kaan Oromoo miti. Nuti Oromoo qulqulluudha. Dhuufu Oromoo maalii taati? Oromummaa dhuma kee maal maalitti beektaati waa'ee Oromoo? Dhuufuun. Nuti Oromoodha. Jarri kaan Oromoo miti jarri kaan akka jetti fa'i malee namni funyaan hin qabne Oromoo miti. Namni gurraachi Oromoo miti. Namni gurraachi Oromoo miti. Namni funyaan hin qabne Oromoo miti. Faandoon Oromummaa si'ii miti kan nuu kennu si'ii miti. Kan Jimmaan keessatti jechuudha. Jimma takkaa jaalala malee kan jibbaan beekne. Jimma takkaa takkitti sabaaf sablammii of keessa jirtu ati kuulloodha ati silxeedha ati ati maali takkaan jenne jechuudha. Kan gandummaa barsiisee kan akka jedhu ofitti jimmummaa jaraatti qaanfatanii jechuudha. Akka jarri jimmummaa jaraatti qaanfatanii akka jarri sabaaf sablammii achi keessa jiru mana jaraa irratti gubanii qabeenya jaraa barbadeessaa kan gochisiisaa jiru siidha. Siidha mi? Faandoo. Akka nama bareedu wayi immoo allicaa'uun garba garba bareeddi siluma dhalaa ati dhiiraaf dhalaadhaan ispireesiidha. Garba garba jedhamti amma siin akka kanaa kun garba garba. Dhiirraan nan bareeda itti malee. An fokkotaadhuma koo kana si ashkaraa karaa gurbaa. Fokkotaa koo kana jechuudha. Hamsee. Kunooti egaa ilmi namaa jechuudha kana faraddaati. Makiinaa bittee ilmi namaa jechuudha makiinaa keessa teessee harree oofi ati zimmedhi. Kaayiroodhuma sana keessa harree oofi. Distii distii haqachuu irratti namuma wal lolti polotikaa soofti. Distii. Distii waxii dinnicha kana qopheessitee waxii suugoo irratti nama wal loltu. Deem fuulii macalaske jaadhu poolitikaa maalii haasoftaa miti poolitikaa maalii beektaa miti. Fiigi. Ilmi namaa kunoo kana keessa taa'a. Ilmi namaa shaatar bashaatar nu. Ilmi namaa jechuudha mana bishaan fakkaatu keessa taa'ee fanadda'ee jechuudha barbaada laal. Laal ilma namaa. Ilma namaati kun. Ilma namaa jechuun kana. Ilmi namaa kana dhuufuun. Ilmi namaa akka fedhe akka fedhe jechuudha. Akka fedhe ilmi namaa. Nyaa. Makiinaa keessa fanaddaa jechuudha. Harree irra hin teenye namni harree harree ijaan argee hin beekne namni harree fe'ee hin beekne. Polotikaa dubbadhaa uummanni jimmaa. Xalloo. Yaa ummata Jimmaa kutaa biraarraa kan dhufu jechuudha. Dhaggeeffadhaa. Dhugaan isinitti himaa.